rakafune daawwattoota dhaggeeffattoota qaanqee show yooyyaa nageenyi badhaadha. Sagantaan qaanqee show tor feesbuukii fi yuutuubiitiin gama keessanii torban torbaniin kan dhuftu kan torbee kanaa fudhadhee dhufeera. Sagantaa qaanqee show keessatti dhimma oromoof oromiyaa irraa dubbanna kan nutti dubbatanis oromoota. Torban darbe waadaa isiniif galeen ture akkan artisti Caalaa Bultumee fudhadhee gama keessanitti dhufu kunoo har'a fedha waaqayyoo ta'ee Caalaa Bultumee toora skaayippii irraan qaba. Waa'ee ajjeechaa shukanneessaan obboleessa keenya irratti ta'e Afrikaa kibbaattis baay'ee nu gaddisiise. Ajjeechaan akkas akkasii kun kanaan duras biyya Saudi Arabiyaa keessatti hiriyoonni lama wal waraananii lubbuu lama darbe Oromoo irraa. Sana duwwaa yoom ta'e biyya Masir magaalaa Kaayiroo keessattis intala durbaa fooqii kurnaffaa irraa kara foddaa gad darbatamtee lubbuunsee darbeera. Maatiinsee fagootti eegaa turan karaatti hafteeti. Ajjeechaa akkas akkasii kana keessa yommuu ta'u namni yookiis walitti hin bu'u jechuun hin danda'amu. Namni wal dhaba. Yeroo wal dhabiinsa akkasii kun uummatus diinni keenyas tokkummaa amma arganne kana booressuudhaaf qaawwaa argate keessa seenee Oromoo amantaan gandaan walitti buusuun warri halkanii guyyaa amuummatan qaawwaa kana keessa galanii akkasaan waan tokko hin goones wanta kanarratti hojjechuun dirqama waan ta'eefin artisti Caalaa Bultumee qabadhee gama keessa itti dhufeera. Artisti Caalaa Bultumee kan hin gaafadhu gaaffiidhuma keessan. Sooshaal miidiyaa feesbuukii keessatti deemu Caalaa Bultumee gaafadha. Caalaa Bultumees caamsaa gaafa kudhanii waamicha ani godhe simatee gama kanatti dhufuu isaatiifis guddaan galateeffadha. Oromoonni wanti baruu qabdan qaanqeen shoo keessan koote kan hunda keenyaati. Wanti irratti hojjennuttis waa'ee Oromootaati. Waa'een tokkummaa Oromootaa immoo nu biratti keessatti iyyuu qaanqee shoo biratti vaaliyuu guddaa qabdi. Kanaaf irratti hojjenna. Kana gaafa hojjennus immoo dhagaan nutti guuramu jechuu miti. Dhagaan nutti guuramus irra tarkaanfannee hojii uummataa hojjechuudhaaf yoomiyyuu dudduubatti hin deebi'u. Kan waadaa isiniif galu. Artisti Caalaa Bultumee affeerraa qaanqee shoo'uu sii godhe simattee asitti argamuu keetiif guddoon si galateeffadha. Caalaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegde abtaamu guddaa galatoomatillee. Ayyee yeroo darbe gaaffiif deebii si gochuudhaaf saganteeffadhee ture.
haaluma yeroo darbirraa maanguddoon xiqqoo turinaan jiranii sana boodammoo neetworkiinis naaf mijoofne har'ammoo bifa kanaan walagarreerra. Egaa harri caalaa bultumee eenyudha jedhee uummata Oromoo wajjin wal sibarsiisuuf miti. Hojii kee namni hedduun ni beeku caalaa bultumee eenyu akka taate hedduutti si beeku. Booddana kana garuu waan tokko maqaan keessi dhahamaa jira caalaa bultumee sooshaal miidiyaa keessatti baay'ee deemaa ture. Anillee yeroo baatii tokko waliin jala deemee si barbaadaa ture. Haala kanaan immoo walitti dhufne irraa atis iyyama kee ta'ee fedhii kee ta'ee gama kanatti waan ta'e irraa gaaffiif deebii naa gochuudhaa fi naa iyyamuu keetiif irra deebi'ee si galateeffadha. Mee caalaa bultumee waan Afrikaa kibbaa keessatti. Ajjeessa shukanneessaa obboleessa keenya Mahammad Said gubbaa irratti ta'ee mee akkamittiin nu ibsita wanta kanarra? Galatoomi Habtaamu garuu ajjeechaa Mahammad Said irratti gaggeeffame anas akka ilma Oromoo tokkotti baay'ee na gaddisiisa. Maaliif guyyaan gaafas ture guyyaa baay'ee jechuun ilmi namaa kun guyyaan hundi namaaf mijataa ta'ee yookaan namni. Akka bahetti waliin galuun yeroo ittiin danda'amne ture. Guyyaa gaaf sanaa gaafti sun guyyaan 27 ture. Ani halkaa jechuun guyyaa sanarra nama Caalaa Carcar jedhamuu fi Okaash jedhamu waliinan gara kiyyaa galee jechuun halkan keessa naannoo sa'a 6 dargaggoo Mahammad Seyidii fi namni Leencoo jedhamu naaf bilbilanii turanii. Yeroo naaf bilbilan irbaata nyaanna eessa jirta naan jedhanii. Anis hawaasa South Africa kam faanayyuu walitti dhufeenyi nani qabu, hariiroo nani qabu, Oromummaa fi jaallummaa dhugaa sana yookaan immoo obbolummaa dhugaa sanaan alatti wanti nani qabu kan biraan jiru hawaasuma sana faanan jiraadha. Kanaaf isaan naa bilbilaan keessattuu dargaggoo Mahammad Seyid kanaa fi ijoolleewwan sana waanan amanuuf kootti urbaata waliin nyaanna naan jedhanii anis eessa jirta jedhanii naa bilbilan kiyyan jiran jedheeni. Isa booda taaksifaayidhaan yookaan immoo taaksiidhaan gara mana kiyyaa dhufanii yeroo mana koo ga'an gadi bahi naan jedhanii anis ijoollee lamaan sana waan hojii isaanii xumuranneef manuma koo turanii. Isaan manatti dhiisee kanan dargaggoota sana lamaan manatti dhiiseen Leencoo fi dargaggoo Mahammad Seyidiin ba'e jechuudha. Eeriyaadhuma sanaa nyaanna jedheen gaafadheen hin ture lakki gara Meelviil deemnee nyaanna naan jedhanii halkan keessaa sa'a 6 ture. Yoo nuti taaksii isaan ittiin dhufan sanaan achuma yeroo iddoo sana geenyu akka carraa hoteela nuti dhaqni sana namatu wal lolaa ture. Kan wal lolaa ture immoo nama Maammush jedhamuu fi Haayilaand jedhamu ture. Isa booda maali lolli kun jennaan nama Maammush jedhamuu fi Haayilaand jedhamutu wal lolaa jira jedhanii isa booda Haayilaandi sana boodigaardonni yookaan nagaa eegsiftoonni mana san keessa jiran qabanii gadi baasanii. Anis immoo ijoolleewwan kaan kan saba biraa ta'an. Eertiraanota wayii turee isaa waan hin beekuuf nuti keessa seennee taniif Leencoon kun nyaata wayii ajajnee turree isa booda Mahammad Seyid kun dafeen dhufne daqiiqa murtaa'eef alarra dhaabatee nama Haayilaand jedhamu kanaa waliin haasa'aa turanii Leencoonis gadi bahee ilaalee anillee gadi bahee ilaalee wantichi waan lolaa hin fakkaatu namichi Maammush jedhamu kunis gabbayee deebi'aa isa booda. Waamnee nyaata kana nyaannee nuti gidduudhuma sanatti dargaggeessi Faisal Zinaab jedhamuu fi Khalid namni jedhamu dhufanii isa booda haasaan sun jajjabaachaa dhufe. Yoo haasaan kun jajjabaachaa dhufu jechuun afaan daddarbaa walitti dubbachaa turanii agallu jedhee ijoollee sanaan yoon ana birallee darbee namoonni jiran kan biraallee isin waliin dhuftanii. Waa'ee isaanii keessan galiin isaan dhimma biizineensaa irratti wal loluu jedhanii maaliif dhimmi biizineensaa kun jedhee yoo isaan gaafadhu kanaan dura nama Maammush sun nama Mucee jedhamuu fi nama Haayilaand jedhamu kana helikoopteraan karaa irratti osoo isaan nama karaa seeraan alaa fichisiisaa dhufanii jarreen kun isaanis waan kana kan hojjetanii sanaan helikoopteraan qabsiise jedhanii sababa sanaa wal lolaa jiru naan jedhanii. Erga akkas ta'e wanni kun dhimmi kun nan ilaallatu koottaa hin galla jennaan
namni maamush jedhamu kun fi Faisal kun galuu ofiitti gali malee nuturra wal beekaa. Ijoollee isaan kana oofee dhe natu buusa mana isaaniitti atti oo galuu feete gali naan jedhani. Maaliif lafti sunis sa'aatiinis deemaa dhufe lafti sunis lafa Afrikaa kibbaati akka barbaadetti abbaan fedhe rasaa isaan kan si dha'uudha. Jarreen sunis guyyaa irraa eegalanii waan tokko tokko waan wanti jechaa turaniif anis dhiisee tanan nan deeme erga nan buusa naan jedhee Faisal kun nan buusa natu buusa naan jedhee anis biraan deeme jechuudha. Mana koon galee mana kiyyaan bule jechuudha. Wanta kana keessatti egaa akka sooshaal miidiyaa irratti deemurraan si gaafadha caalaanii akka miidiyaa tokkotti waan uummata si gaafatuun si gaafadha uummata bakka bu'e jechuudha. Caala ajjeechaa kana keessa ati harka qabda? Abtaamu akkuma siin jedhe ani bakkuma sanatti kanan isaan dhiisee deemee mana kiyyaan galee manan bule ajjeechaa kana keessa harka illee qabu ilma Oromoo ajjeesuu miti ani hagan har'a ga'etti naannoon itti dhaladhe Oromiyaa yookaan naannoo aanaa jalduu keessatti daa'imummaa koo irraa kaasee barnoota koos dhiisee hojii kiyyas dhiisee waa hundumaa saduu dhuunfaa kiyyaa hunda dhiisee saba kanaaf qabsoo qeerroo fi qarreen Oromoo gaggeessan keessatti daa'imummaa koo irraa kaasee kan hirmaachaa ture. Sana keessatti wanta Oromoon naaf hubachuu qabu ani naannoon itti dhaladhe irraas maatiin irraa dhaladhe irraas kaasee abbaan fedhe kana mirkaneeffachuu danda'a. Naman jaaladhu nama Oromoo ajjeesuu miti ani ijaa hamaadhaan wal jedhee ilaaleen beeku. Ajjeesuus immoo tun barbaade ani haala ittiin haasa'amaa ture sanaan wanti ilma Oromoo ajjeesuuf yookaan haala suukkanneessaa sanaan wanti ajjeesuuf hin jiru jechuun barbaada. Ajjeecha sana keessaa harka illee qabu ani akkuma siin jedhe nyaata waliin nyaanne biraan galee waan sana keessan turre. Kanan wal biratti dhiisee deeme dargaggoo Leencoo Kaalidii fi Faisal Zinaab Maamush kanaa fi nuturra wal beekaa waan han jedhaniif sana turuun feene jarreen kanan wal biratti dhiisee deeme. Isaan immoo eriyaa tokkotti naannoo Meefer jedhamutti waliin galaniif Kaalidii fi Faisal kun jechuudha. Achitti dhiisee deeme ani wanti irraa quba qabu hin jiru. Ajjeechaa kanammoo ilma Oromoo wanti ani ajjeesuuf hin jiru jechuu barbaade. Ajjeechaa kana keessaa harkaan qabu oloo lama qaballeessiti wanti kun. Mee ajjeechaa kana keessaa yoo harka hin qabdu ta'e akka amma dubbattu kanatti maaliif gadi baatee sooshaal miidiyaa karaa maanguddoolee karaa bifa adda addaatiin himachuu hin dandeenye? Maaliif wanta akka kana keessa hin jirre ibsachuu hin dandeenye? Galatoomii Abtaamu, yeroo sanaaf wanti ani haala sana ibsachuu hin dandeenye ganama waraqaan kiyya waan narraa gubateef waraqaa malee biyya tokko keessa jiraachuu hin dandeessu gara Piriitooriyaa jedhamuun halkan sa'a 11 deeme. Yoon eeriyaa sana ga'u guyyaan ayyaana ture cufameera naan jedhanii. Gidduu sana keessatti namoonni hedduun naa bilbilaa turanii namoota naa bilbilaa turan keessaa Maammar Sayid ajjeefameera eessa jirtaa? Naan jedhanii namoota hedduu naa bilbilanii andis Piriitooriyaan jiran jedheeniini. Sana keessa namoonni hedduun arra eessatti akka ati dhuftu ilaallaa si ajjeesuuf si barbaadu boolla qotadhu namoota naan jedhan faatu ture. Doorsisni garaagaraas waan tureef yeroo sanaaf mana nama gurraachaa kana nani beeku osoo waa tokko illee fudhatiin laaptooppiin koos wanti hundi bilbilli koo ammumayyuu mana sana keessa jira. Ayfooniin ani qabu mana san ture. Manuma keessattan dhiisee waa hunda dhiisee deeme jechuudha. Yeroo sanaaf bilbilli ani harkaa qabu wanti waa hedduu hin qabu ture lakkoofsa namaa hedduu illee hin qabu ture. Mana gurraacha dhokadhee sana namtichi nageenya isaatiif jecha yeroo sanaaf bilbila illee narraa fuudhee rifeensa illee akkana ni hadda dhuna taasisee. Kanaaf tokkoffaa waraqaa hin qabu. Namni waraqaa hin qabne biyya tokko keessa waraqaa gubateera. Sunu yakka kan biraati. Inni kun immoo kan biraati. Anis lubbuu kiyya baraaruudhaaf jecha namni emotional ta'e waa iddoo hojjechuu waan danda'uuf anis ofirratti dhiisu waan ta'eef waan sana gochuu irra immoo jedheen anis yeroodhaaf waan sana jalaa dhukkadde. Namni sun illee aganani har'a fuula uummata Oromootti as ba'ee waan kana dubbadhuutti naamaniin turre. Namoonni dhugaa jiru dubbatan immoo waan wantoota sana haga tokko waan argaa dhaga'eef illee namni sun
miila kee fagee fadhu jedhee yookaan carraa kana immoo argadhe amma siinis wal argine anis waan hin taane keessan ture har'a ummata kiyyaaf waan sana ibsuu yaale jechuudha. Ayyee caala. Ayyee hedduu galatoom. Meesiif Mahammad Sayid gidduu wallabbiin tureera. Kanaaf Mahammad Sayid gidduu jaalala Oromummaa, jaalala obbolummaa akka saba Oromoo tokkootti kabajaa guddaa walii qabaachuu malee waldhabiinsi nuti aniif sagduu turellee hin jiru. Waan si ajaa'ibu keessaaf taa'amu dargaggoo Mahammad Sayid sanaan dura waan natti haasa'aa turetu jira jechuun akka biyya isaa yaadee fi akka Oromiyaa galu natti himaa ture. Obboleessi isaallee hidhaa akka jiru waa hunda na taphachiisee haalli jiru South Africa isa gootellee mucaan kun na haasofsiisaa ture. Yeroon du'ee isaa dhaga'u keessi koo akka malee gadda guddaatu natti dhaga'ame kana jedhee siif ibsuu hin danda'u. Anis dhuguma dhugaadha waldhabbeen anaa fi dargaggoo Mahammad Sayid gidduu jiru hin jiru. Kan haala ittiin ibsuun beeku. Galatoomu jaala. Meeshaa biraa wantan si gaafachuu barbaade sooshaal miidiyaa irratti wanti dhageenye gaaffileen koo waan si gaafadhu waanuma sooshaal miidiyaa irratti deemudha. Waa'een Oromoo na ilaallata. Kanaafan siin illee gama kanatti fide. Keessatti immoo ati artistii Oromooti yakka hojjette yoo hojjette kana akka itti gaafatamtu yoommo maqa balleessitees akka itti gadi baatee dubbattu afaan keerraa namoonni dhagoo waan barbaadaniif. Malee wanta kana bal'isuu yookaan xiqqeessuudhaaf jedhee miti ati nama kabajaa uummata Oromoo biratti qabdudha. Waan amma si gaafadhu kunis waan uummanni si gaafatan waan sooshaal miidiyaa irraa deemuun si gaafadha. Guyyaa sana namni dhaqee Mahammadiin manaa fuudhe sii jedhama ati immoo akka amma jechaa jirtu kanatti dhufanii isaantu manaa na fuudheetti. Wanta kana yeroo sana ijoolleen mana yerootti turte si bira turan jiru. Sana ragaa qabatama argachuudhaaf gibbinan keessa jiraadhu kaameraa qaba. Saatiin an itti ba'e sanattillee kaameraa sana duubatti abbaan fedhee dhaqee gochuu danda'a. Kuni waan qabatamaadhaan lafa jiru jechuudha. Ayyee galatoomi. Barreeffamni maddeen gadda kana maqaa keetiin gallakkafame situ gallakkise feesbuukii irratti. Eeyyeen. Namoonni waan hojjechuu jechuun raawwachuu danda'u jechuudha. Okay. Kabiraa ammoo ergii wanti kun ta'ee. Haga barreeffama sana gallakkisuutu ati waan biraa poostii gootee beektaa feesbuukii irratti. Feesbuuka irratti poostii godhee beeku. Hayyee akka nama tokkootti akka artistii tokkootti wanti ati gama keetti badiidha jettee fudhattee Oromoo dhiifama gaafattu maaltu jira caala? Jechuun dhiifamni Oromoodhaan wanti nani dhiifama jedhu yoo jiraate waqtii sanatti haala ho'aa sanatti waan sana ibsuu dadhabuu kiyyatti dhiifaman Oromoon dhiifama gaafadha. Garuu haala ajjechaa kanaan immoo wal qabatee waan ani goone irratti waan ani dalagne irratti lubbuun hin baasne irratti Oromoodhaan gumaana bitaa yookaan immoo gumaan kafala jedhee dubbachuun dabdeedha kun uummataa isaatiin. Waan ani goonetti anis saba koo waamu dhugaan harka rabbii jirti dhugaan harka waaqaati kan jirtu dhugaan ilmoo waaqaati jedha Oromoonis. Kanaaf yoon illee du'e Oromoodha gumaa kiyya nyaatu yoon ajjeeses kan kafalu gumaa Oromoodha. Yoo sabni biraallee anaan waa tokko godhee gumaa sana kan baafatu illee Oromoodha jechuun barbaada. Anis immoo saba kanaaf kabajaa guddaa jaalala guddaan qabu gama kanaan ibsuun barbaada. Olola maqaa balleessina irratti deeme kana namoota hedduu turan sana keessaa addatti kan kiyya waan galgala waliin ture nyaata waliin nyaadhee galeef qofa waan addatti ba'ee sun afarfameef an hin beeku. Gama biraatiin immoo namoota emotional ta'anii waa osoo hubatiin viidiyoo garaagaraa hojjetanii arraban taanee fi safuu fi seeda Oromoo eeguu dadhabanii namoota waan garaagaraa jechaa turaniif dhiifama godheeraa gama kanaa jechuudha. Gara fuulduraatti waan hin hubatamnee fi waan hin beekamne tokkorratti osoo hin hubanne waan saba walitti naqu waan saba dhiibu osoo hojjechuu baatanii baay'ee gaariidha. Gama karaa biraatiin immoo dargaggoo Mahammad Sayid ajjeefamuu anillee gaddanatti dhagahame
ibsuun barbaadaa. Baay'ee naman jaalladhuuf naman kabajudha. Gama biraatiin kan iddoo akkasii jira, Eertiraa jira, maal jira warra jedhanii maqaa namoota garaagaraa, Noorweey jira jedhanii maqaa namoota garaagaraa maxxansaniifis immoo dhaamsa tokkoon dhaamuu barbaada. Waan si ajaa'ibu keessa paaspoortiin ani qabu, paaspoortiin an qaba ture paaspoortii kiyya nama Taajuu Jibriil jedhamutti an kennee, waraqaan kiyyas immoo achuma mana san keessa jira fuudheen baane. Paaspoortii kiyya sana Taajuu Jibriil bira jira. Waraqaa wayiin siif hojjedhaa yookaan gamattiin koneekshinii jiruun biyya kana baata kan jedhu ture isaan dura jechuudha. Taateen sun otoo hin ta'in dura konsertii tokko Ameerikaa irratti Osfaana bara 2018 dhufu kana irratti akka hirmaadhuuf gaafatameen ture. Sana waraqaa sana irratti waan si hojjechiisa jedhee paaspoortiin gosa bira ture. Namni tokko waraqaa malee akkamitti akka biyyaa bu'an hin beeku. Warra sanaaf deebiin kanadha. Yoo galee deemee deeme yoo galee galani Oromiyaa irratti Oromiyaa biyya abbaa kun gala abtamu. Caalaa bultumee hedduun si galateeffadha. Egaa gaaffii hedduu siif hin qabu. Waanuma amma haaluma Afrikaa kibbaatti ta'e kana ajjechaan obboleessa keenya Mahammad Said irratti anas qaanqee shoos baay'ee na gaddisiise. Wanti kun gara uummataatti dhufe akka qulqullaa'u qabu waan ta'e maqaan kee dhahamee jira. Ati artistii Oromooti. Amma sirra deddeebi'eedhumaan jechaa jira. Kanaaf hangama kanatti si afeere. Meeqa biraa atillee waan haasoftu keessatti maqaa isaa dhooftee turte. Maqaan nama kanaas yeroo baay'ee sooshaal miidiyaatti gubbaa dhaama. Maammush nama jedhamu kuni si wajjin walitti siqeenya keessan maal? Waan si ajaa'ibu keessaa abtaamu Maammush sanaan gaafa sanaan guyyaa lammaffaa qofan argee hin beekunillee walitti dhufeenya illee hin qabnu hariiroo tokko illee waliin hin qabnu jaruma kan waliin hojjechaa ture jechuudha. Waadduu kan waliin dalagaa ture isaanidha. Wanti isaan isa beekullee jiru, rileeshinii addaan isa faana waliin qabullee jiru. Isa dhiisiti namootuma kiyyayyuu nama koo Oromoo kan ta'eyyuu dubbiseeyyuu waliin hin geenye biyya san keessatti jechuu barbaadeeni. Rileeshinii naaniif inni waliin qabnu tokko hin jiru. Caalaa Bultumee hedduun si galateeffadha. Utuu kaatagoorii biraa irratti interviiwuu si godhe waan baay'een si gaafadha waa'ee artii waa'ee walaloo irra amma garuu waa'ee dhimma tattamaa waan ta'e waa'een Afrikaa kibbaa irraati. Gaaffiif deebii koo asuma irratti raawwadha. Dhuma irratti Oromoodhaaf ergaa qabdu dabarsitee nagaa walitti dhaabna. Gara fuula duraatti immoo sagantaa biraa irratti waa'ee artiif artii Oromoo artistii Oromoo irraa dubban ulfaadhu. Guddaa galatoomii abtaamu. Dhuma irratti sabni Oromoo kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti waan kana hordofaa ture. Kun immoo badiin hin qabnee fi haqa dhugaa nama lubbuun badee kana asirra dhabee barbaaduun jedha. Oromoon kana akkana hubatuun abdii qaba. Namoonni waan sana raawwatan ani iddoo sana waan hin turreef nama kana jechuun danda'u. Isa sana gumaa nama du'e sana rabbi haa barbaadu. Namoonni yaada gaggaarii, yaada jajjabinaa naaf kennaa turtanis galanni keessan guddaadha. Baay'eenis hin kabaja, baay'eenis hin jaaladhaan jedha. Namoota dogoggoraan yaadota addaa, arrabsoowwan garaagaraa haasaa turtanis namni haguma beeku haasaa waan ta'eef dhiifama isiniif godheera jechuun barbaada. Gara fuulduraatti hubannoon ala waa dalagu. Kun waan kaffeef waan godhamuu qaba. Keessattuu addatti weellistoota Oromoo irratti dhimmi deemu yeroo garaagaraatti weellistoota Oromoo garaagaraa irratti ololli garaagaraa ka'ee haala jibbisiisaa weellistoota Oromoo irratti ta'u jira. Namoota bebbeekamoo Oromoo kan ta'an irratti waan deemu jira. Oromoon immoo waan kana sirriitti hubatee gadi fageessee ilaaluudha. Wanni xixiqqoon akkasii kun immoo saba diigdi. Lubbuu bari kanaaf immoo rabbi raamataa godhuun jedha. Maatii isaatiif illee hiriyoota isaatiif illee rabbi jajjabinaa kennuun jedha. Nama lubbuu sana wareege immoo rabbi haa barbaadu, rabbi gumaa isaa haa baasuun jedha. Kanuma abtaamu galatoomuu ulfaadhu. Hayyee daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show gaaffiif deebii artist Caalaa Bultumee wajjin guyyaa irraa toora skaayippiidhaan goone asuma irratti raawwanna dhimmi irratti haasofnes waa'ee Afrikaa kibbaa ilaalseeti. Akka miidiyaa tokkotti waan Oromoo gidduutti deemu. Waa'ee Oromoof Oromiyaa gama keessanitti fiduuf qaanqeen show
Toora kanaan caalaa wajjin har'a turtii gooneerraa caalaa bultum atees guddaan si galateeffadhaa. Yeroo gaarii qabaadhu. Nagaan jiraadhu.